Abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitiin mibaahee laalu. Imaamni inni dhufnaan baay'eerraa gammade namkum 20 ol shahadaa qabate baalee fi dawwaroon tan dur harkaa baate harka islaamatti Ahmadiin deebite. Karaa hadiyyaatti hoggaanni fe'ate san duraas hadiyyaan tan islaamaa turte mootichi hadiyyaa xalayaa ergate na ajaaji ja'een achi waan barbaadde siifin ajajamaa akka ati feete maaliif wal waraannaa je'eeti gaafate amiirris gammadee qaallichaa simate hoota kabajaadhaa kaayee fi raawwate warra isa waliin jirullee simate kanneen hin kafarree akka jaara hute garuu waggaa waggaan gabbaruu eeggate akkasii gattaa'ee jara odeeffate. Gabbaruu jennaansaa maallaqaa seetanii dhagay hoggaa isaan amiiraaf himanii hanga isaan miidhaman harumaa hundaanii akkamiin waggaatti jara gabbartanii. Gosa moototaarraa bareedduu filanii waggaa hunda dubraa kaafiraaf erganii amiirri gaafatan waa'ee dubbisanii. Jarri qalbii cabaa amiiraaf himanii abbootii nu duraa ergaaniif cabsanii humnan qabnu firraa deebisuu yaanaanii. Yoo dhufan nu saamuu masgiidaas diiganii hoggaa ergaan dhuftee waggaan si geenyaanii intala bareedduu qophaawaa isaanii irratti salhannaa osoo hin du'inii amatuu erginaa maallaqaa waliinii. Seeyfiin bitannoo sodumaa isaanii fardalee xaamalee horrichaa wajjinii yaabbannaan nu reebuu cabxe haamileeni akkanuma madhaallee nulleen abboonnini arrabmoo cabsitee si amiirrini amma yoo deemte humaanuu godhanii. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaadu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee laalu. Dirraan gabaabsaa seenaan dheerannaanii barumaa kanatti waasilii to'atanii Tigraay gahan boodaa osumaa yaa'anii Tigraayitti duuluuf hoggaa murteessanii garuu warri Tigraay madaafaa qabanii qawweedhaas ni qabu tani dhokkaasanii akka godhuu qabu yaade amiirrini. Madaafaa bitachuuf irraa murteessanii gara zeeyilaa ergan garee bituwaanii itti duulee cabsee mishigii isaanii qabriinaa jaashillee ziyaaraan achiini haati warra isaanii ulfa yeroo sanii isiin achi deenyaan najaashii baasanii. Ammas limna dingil loluu yaali jira deddeemee dhokatee suutan nama jaara iddoo amantaa fi bakkuma hundarra dirmachuu Awurooppaa gaafatee boodarra Portugaaliif ergee xalee akka biraa bar 1535 Je'eennu rakkannee kottaanuu gargaara Yahudiif Muslimaan nu lachuuf daangaarra kana waraanuudhaaf nin baasa waa maraa obbolaa amantii wal qabnaa hadaraa amma immoo ifiifuu rakkoo keeysaan jira. Wilihin fudhadhu ajajaas misrarraa arrumaa nuuf tumsaa kottaadhu gargaara. Wanni naa yaaddeessu hogguu yaaruu mara fagaachuun keenya kun biyya Awurooppaarraa diiniif goofuu tahee hedduu nu marara. Namaa fi dahamnis biyyeedhaa na bira madaafaa dhukka'uu qofaan fedha sirraa. Tananaa gargaarraan na baasaa waa mara obboleessa amantii nutu waaliif fira xalayaan dhaqqabdee geesse harka jara. Xalayaa akkanaa jaraaf barreessullee muslimaa waraanuuf yaade akka malee gargaarsi immoo ture oolee bulee osuma amiiraa dheessu seene qilee dhukkubsaatee du'ee lola tokko malee gadaam dabra taaboriitti Tigraay awwaale. Xalayaa san booda waggaa 5 taa'e ilmi isaa Galaadiyoos bakka isaa bu'e inninis ummata kadhachuu gattaa'e ummata sossobaa ka'aaloo laaje'e. Osuma akka jiru deebiin isa gahe ergaan Poorchugaalii Mitsawaatti bu'e bara 4 takka faranjoonni gahe erga abbaan isaa du'e waggaa taa'e humni duraan kufee lammada dacha'e. Nuuf ta'uu dinnaan if nu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitiin mibbaa. Waraanni Poorchugeel jarattiif ergite nam 400 kan hidhannoo guuttate. Hambiriis ni jira walii heddummaate hoggansi waraanaa kan garaas ergamte nama beekamaadha kan seenaan dubbatte. Kiristoofer Dagaamaadhaati yooniif seenaa beekte waraanaa Tigraayii funaannaan qabate laga Ashangee fi laga Ambaalaggee laga lamaan jidduu jarri wal qunnamte Imaamu Ahmadiin jarri wal waraante anaasaa ja'aniin bakka lollitti taate lola jalqabasaa faranjiin moohatte meeshaa isaan dhabuunsaa akka maalee miite gaara zoobalitti ifirraa baqate lola kanarratti jarri baadeessite. Murannoo dhaqabaa jarattiif karoorse qara Kiristoofar xalayaa barreesse je'een biyya teenyaa maaltu si seensise dafaa nurraa yaa'aa je'ee sodaachise nurraa yaa'uu baannaan sin garsiisa yaase ani keessan jiru yoo rakkoon si geesse. Qaallichitti hanjamee dubbii isaa laaffise innis akka jaraa sagantaa qindeesse paashaa yaaman jiruuf waamicha dhiheeyse Yaman yeroo kanaa harka Turkii jira hoggas imaamtichi beekameeti jira. Lola shumburaa kuree santu godheef gurraa isa faarsuuf mootiin Turkiidha Turkirraa jeyna tokko qabnaa je'e Habashaarraa jarritti tumsinaan innis yaame firraa. Kennaa hedduu ergee geessee karaa jara kennaa taana keessa namootaatu jira namoota booji'ee ilmaa moototarraa. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwiti ilmi baay'ee ilma limna dingil fa'atu jira keessa minaas limna dingil ja'amaa maqaansaa. Bar 38 booji'amuun isaa hoggaa booji'amee mucaalloo laqeessaa haati warra Ahmad waan yaaddee waa'ee isaa lola kana dhaabuutu nu barbaachisa jettee ijoollee teenyaa tana wal fuusisa hoggaas fiira tahuun lola qabbaneessa intala amiiraa kennuuf yaaddeessa garuu islaama of dinnaa mucaan tasaa fuuni sun isaa fee bade booddeen isaa mucaa kanaaf haadha jarafaa diyyeessa jarri Turkii homaal jarafaa deebisa. Iftahuu dinnaan ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwiti ilmi baay'ee. Poorchugaaliif Turkii jidduu rakkoo jira gargaarsi Poorchugaal kan dhaqqabe jara Paashaan Yaamanilleen dhagaheeti jira Poorchugaal yeroo sa'aan jabduu karaa jara isii fi Turkiitu wal dorgomaa tura yeroo jalqabaatiif lafa Habashaarra humni biyya alaa walit dhufe arra takka qaamni alaa hin seenne san dura takka qaamni alaa hin seenne san dura argiseenaa kunoo eenyuun naaqe dura jarri waan afeerraan afeerraate firra lakkoofsi waraanaa Turkii ergamanii garii 400 ja'an lakkoofsaanii hankum 2 ja'an oli guddisanii hundaafuu seenemmaa dhufe waraannini meeshaa ammayyaatis wali gorratanii imaamni ifumaaf affaariin dhufanii affaarii qindeeysan tooftaan isaanii sanii ji'a oogasitti lolatti seenanii bara 42 keeysa lolli kuni narraa hin dagatiin jaarraa 15 narraa hin dagatiin jaarraa 15. Waliin seenan ammaas Tigraayin keessatti bakka ooflaa ja'an ashangee biratti Poorchugaalii wajjin wal seenee achitti tooftaa gargar baasuu ammas tooftaa isaati. Jidduu Poorchugaaliif waraanaa biyyaati gargar baasee seenee jidduu waraanaati. Qaallichaa Poorchugaal qabee jiraa isaati Kiristoofar arraa kufe harka isaatti waan afaaniin je'ee hiikkatee hujitti Islaamaawi je'een yaamee karaa isaati imaamaa tufee tuffii imaamaati. Awuroopaarraa dhufee biyya isaa keessatti diin tuffachuun tuni imaama aarsiti. Imaamniinis aaree takkitti dhawetti morma irraa buusee laaqee bisheedhatti waraanni Poorchugaal faca'ee guututti imaamni dagamuus kunootu asitti. Nu iftahuu dinnaan if nu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwiti ilmi baay'ee keessa laalu. Hoggaa lolli kuni boojuudhaan dhumate akka waan lollinuu guututti raawwate bakki namni hedduun isarraa komate ifirraa gaggeessee jarri Turkii kute bulfachuu eegalee biyya isaa qabate Atsee Gaalaadiyoos humna isaa deeffate jara Poorchugaaliis ifiddaa balate lola itti banee lammadaa jabaate lolli jaabaan jidduu jaraatti dhalate. Jarri Poorchugaalii imaama laallate isa ajjeesuudhaaf itti karoorfate. Jeenummaadhaan osoo loluutu harkate tokko jaara keessaa itti xiyyeeffate. Gamaa fi gamanaan ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu Daawitiin mibbaa. Bakki hoggaas lolli gaggeeffame itti laga Xaanaa gubbaa zantaraa jaamti halaalaa laallatee dhawe imaamatti Phexros Liyolinoo ja'ama maqaan isaati dhawe imaamtichaa farda isaa gubbatti qoma isaanii dhawee darbatee tiyyiti fardarraa qaaranii kufallaa farratti dhumti isaanii akkam garaa nama nyaatti hoggaa imaamtichi kufallaa farratti jarri shaanan tokko fiigan gaama isaati. Turkiin tokko hafee imaamaa biratti jararraa deebisuuf lole hanga dhumaati. Porchugaalotumaan du'e boodarratti Imaamu Ahmadis tana booddeessaati. Bara 43 keessa duuti isaati. Lubbuun isaanii baatee harka jaaraatitti. Iftahuu dinnaan ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu Daawitiin mibbaa. Waraanni Galaadiyoos tokko morma kute Poorchugaaltichi immoo gurra isaanii mure. Ilmi isaa Muhammadis booji'ame kute shahiidummaa isaanii muslimni rifate biiti teenya takka yoom jabaa simatte seenaa isaanii dhugaan yoo laaltee qoratte garaasii badawaan iyyaalloon hojjette dharri dhugaa tahee dhugaan daara taate meena dhageeffadhu hangafaas mudate akka taahan dhabaan musiibaan buute haati warra isaanii goota jaabduu turte dhiiga isaan kafaluuf itti karoorfatte meekam gootee dhiigaa amiiraa kafalte Hormitti dhugaan dhiira beeka caalte. Zantaraa gubbatti amiirri shahiide musliimoonni arraarifatee kan gadde haati warra isaanii bilchinaatti yaadde waraanaa fudhattee lolarraa baqatte jarri isaarra huloo garmalee gammade rabbi jaannata isaa haa kennuuf kananii goota goota caalee kan himee seenaanii. Silaaduu ataanaan hafu baay'ilamni hin dursuun dabarsuu guyyaan kee geenyaani haatimaanu tolchii rabbi atummaani reefka isaanii chumaatti awwaalatanii zantaraa gubbaadhaa bakki qabri isaanii karaa Gondarirraa geessu Baardaariini. Kiiloomeetirii 20 keessachi seenanii. Karaa mirgaatitti hodhoma qaadhaani magaalaa salaasaa bakka ja'aniini haramaaya ta'us dhaloonni isaanii rabbiitu ja'eenii asii booddeen isaanii rabbiitu ja'eenii asii booddaananii. Gamaa fi gamanaan ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu Daawitiin mibbaa. Garuu kana wajjin dhiira kana. Biiroon aadaaf turizimii tan biyya tanaa beekamtii dhorkituu seenaa dhiira tanaa muslimni biyyachi hanga arraan tanaa bareechee tolfatu itti dhaabu sunnaa tursiisee eeggatee hanga arraan tanaa muslimni ni dhaqaa gamaa fi gamanaa dhoysawwaa dhokatti yaaseenaa akkanaa muslimni waa xiqqoo ta'us biyya sanaa dallawaa jaaranii irraa dhoorkan faana beeyladaa fi tan dhabaatiin baanaa. Ifamaa naan kuttee qabriin imaamaati baatiin yoo dhageessu du'a jaarsa siiti waraanaa faradoo 300 hoogganti laga'aat baraatiin kuttee Hararitti Harar seente baasuuf gumaa jaarsa siiti baatiin mujaahidaa jabduudhaa lolatti lola hedduu imaamticha waliin seenti nama hedduu jaalataa fuudhuuf yaada marti carraa jaalatamuu kana fayyadamti maarii heerumasii een dhiyaata itti morma gaalaadiyoos namni fi denatti qaallichi ajajaa jaragaa masiiti kan ajjeese kana amiira islaamaati eenyumaatu fidaa duuba baariisiiti. Ibsahuu dinnaa ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitiin mibbaa Nuur ibnu Mujaahid jeenaatu jira ilma obboleettii amiiraati fira kana gumaa baasaa gumaa dhiira dura maqaansaa kan biraa jeedhumaa saatirra saahibul fathu saanii jaabeeti jira gumaan eessuma isaa maariisiiti arraa erga waaliif garee jarri waan tanarraa dandeettii isaa baruu feete hunda dura dabree qormaata si'ii wal fuudhaa boodarraa galaadiyoo sammaa itti fuufe weeraraa amantii bal'isuu humnaan itti jira haragaa moogumar hadiyyaa jirjira ummataa waganiis fuudhe lafa irraa naannoo taana ammaas sochii jaabdu jira oromoonni achi qindaawee waa maraa as dabruudha dhoorkan ejjanii fuulduraa akkatti barrooyteen arkee kitaabarraa nuur qophii isaa fiixeetti dhufee boodarraa. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee Amiir Nuur qabsoodhaaf hoggaamaa bahee galaanii yoos dubbii san halaalaa dhagahee mooraatti deebisuuf tooftaa lafa kaayee amiirri dur huutuu tana'uun qophaa'ee. Jogolaallee jaaree waraanaachi kaayee 1,552 ta'ee baatiidhaallee fuudhee ni kaasirra kaayee aangoon biyyaa guutuun isa gobbaatee Mawlaanaa Amiirul Mu'miniina tahee 1,559 keessa waallee waal qixxeessee bahee Harar keessa asee yeroo tanaa jira gochaan keessa waraana afaan ergee ilma adeerasaa ni deebii asee silaa akka isaa nuuris waan qophaa'eef fashalee yaadni isaa. Rifatee galhadiyoos deebi'uu dhabuusaa duruunuu hubatee humna cimsachuusaa. Galaadiyoos ifirraa waraanaa isaa kaasee jaartiin lammaffaasaa waywaaltee gatteessee. Iqubaatu jaaniin obeeytee dhageeyse hin deemin jetteeni lolli kun yaaddeeyse rabbiin dirqiin jara lama waa diggeeyse. Lolli waan eegalee qawwisaan jabeeyse guyyaa sadii booda rabbiin irraanse ansookii alatti rasaasaan madeeyse galaadiyoos reebee kophaa isaa baase waraanni imamaa namni diidan marsee tokko isaa darbatee lafatti kuffise tokko mataa muree imaamaatti geeyse imaamni maariisaa guduunfee jabeeyse. Nuuf dinnaa ifnu godhu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitiin mibaayee jalaalu. Mataa isaa fuudhee kaayyatee harreerraa rarraasee tursiisee jogolaa harrarraa waggaa sadii boodaan naggaadeen achirraa ansookii ageessan qaama isaa biraa gabaabsee yoon immoo tana seenaan jara warri maqaa Ahmad hammeenyaan dubbatu zaalimaa mija'iin kan haqaa falmatu hamtuu yaaduuf miti ollaa fi hamatu hamtuu waalii yaadaa kam wajjin jiraatu haqa qabda hoggaa seenaatee laliftu hoggaa'iif dubbattu akkanaa eeggattu yoon sobaatti makee nagaafaa dhukootu taniin dhiise jira ifirraa haftu bakkaan irraa fidee yoon ifna gaafattu musliimoota miti barruusi guututtu tokko tokkoon dursu akkanaaf hubattu. Asibiiti teenya waliin qaamna martu waan waliif nu galchaa akkanaaf hojjettu. Tana seenaan Ahmad tan beeylaa maseenne taniin fiidee dhufee waliif funaane. Warri haaromaayaa galatoomaa jenne gadaameessi keessaan akka nuun daganne akkuma durimoo moommanii hanqanne biyya taana keessaa nuti musliimoonni jajjaboosi hedduu baay'ee lakkoofsaanii biyyallee ni miidhaa laafinni keessanii. Ifi daddabanii rabbi isaa kabanii ifumaa laafanii naman koomatini maaliin tattaafadhe jechuulleen teessanii tattaafaadhaa namuu gamaa gamanaanii. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna guutuu seenaa nu madaalu daawwitiin mibaayee Seenaa biyya takkaaf akka qabeenyatti qabeenyaa dhalootaaf dabru dhalootatti. Jabeeffamuu qabaa kallattii tanatti warri seenaa biyyaa oofu ga'am tokkotti ana maalee ja'ee shabbaruuf biyyatti dhugaamii hubadhaa barruun isaaniiti warra seenaa damree dhiisaa jechaadhaati masgiidota gubuu jaarraarraa kanatti. Gubuu biira dabree dhiichisuu marseeti yaadachuulleen jibbee waa'ee isaaniiti isaanuma warri jijjiiruu sobatti dhugaa biyya tanaa seenaa dhugaadhaati tanaaf barbaaduun dirqamee nurratti dhugaadhaaf sobaa wal jijjiiraniiti. Hinjiruu hin turree nuun ja'anii marti dur turree ni jirra agarsiisu itti. Nuuf ta'uu dinnaa ifnu godhu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitiin mibbaa. Asittiin gabaabsaa dhaamsa baara kana seenaa arraa tanaa maalirraa hubanna je'e kaan dubbanne yeroo dhume gana isinii dheerhisuus dhaamsi koo hangana umriinuu kenninaan walitti deebina nagayaan naaf turaa khayri waaliif hawwina wassalaamu alaykum kunooti. Abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitiin mibbaa. Imaamni inni dhufnaan baay'eerraa gammade namkum 20 ol shahadaa qabate baalee fi dawwaroon tan dur harkaa baate harka islaamatti Ahmadii deebite. Karaa hadiyyaatti hoggaanni fe'ate san duraas hadiyyaan tan islaamaa turte mootichi hadiyyaa xalayaa ergate na ajaaji ja'een achi waan barbaadde siifin ajajamaa akka ati feete.